kan hin jedhu ana obboleessa keessan Dinaariyaati. Tole egaa barnoonni keenya guyyaarraa akkuma yoggaa kanii barnoota dhamdhama mi'aa of keessaa qabu jireenya keenya keessatti immoo faayidaa guddaa nuuf buusan akka nuuf barru kan nu taasisan kan jireenya keenya gara fuulduraatti tarkaanfii tokko nu deemsisudha jechuudha. Mee wantoota nu jireenya keenya keessatti gonkumaa gochuu hin qabne kurnan kun maal mee tasumaa yoo goone immoo miidhaa akkamii nurra geessisa miidhaa akkamiitu immoo nurra jira kan jedhu wal faana ilaallaa. Amma barnoota dhuma keenyaatti nu duukaa turan affeerraa kooti. Tole egaa deebi'ee dhufee tan jira tokkoffaa irratti kan argannu barnoonni keenya guyyaarraa icciitii kee fi dadhabina kee namoota hundumaatti hin himin. Eenyumtiyyuu akka icciitii kee fi dadhabina keetti fayyadamee si miidhuuf deemu hin beektu waan ta'eef. Yoggaa baay'ee nuti namoota tokkotti yoggaa dhiyaannutti icciitii keenyaaf dadhabina keenya itti agarsiifna. Yoggaa nuun icciitii keenyaaf dadhabina keenya itti agarsiifnutti immoo yoom yeroo kamitti sa'a kamitti akka isaan icciitii keenya kanaaf dadhabina keenya kana fayyadamanii nu miidhan wanta hin beekneef of baruu qabna jechuudha. Kanaaf immoo inni tokkoffaa irratti agarru icciitii keenyaaf dadhabina keenya namoota kamittillee eenyuttillee abbaa barbaade yoo ta'e icciitii keenyaaf dadhabina keenya namatti baasne yoo mul'ifne isaan deebisanii nu waraanu. Kanaafuu dammaqi irraa of qusadhu. Icciitii keef dadhabina kee nama hundaatti hin himin eenyuttuyyuu. Tole egaa inni lammaffaa irratti arginu immoo gonkumaa nama hin amaniin. Nama amanuun dhuma irratti gaabbii fida waan ta'eef nama kamiyyuu jaalladhu garuu immoo nama kamillee hin amaniin. Nama nu yeroo baay'ee amannu nan miidhu narratti shira yaadu nan kuffisu karaatti nan hambisu naaf nama gaariidha jennee namoota nuun yaannu yeroo baay'ee kufaatii guddaa irra nu geessisu. Booda isaan gaabbina maal ta'a osoo hin barrete maal ta'a osoo hin amanne ta'e jennee akka nun quba nyaannu yookaan immoo yaada dhiphannoo taasisa waan ta'eef. Kanaafuu nama hundumaa hin amaniin inni lammaffaarra jira. Inni sadaffaarratti argamu immoo warra keef maatii kee hiriyoota kee bukeetti hin tuffatiin. Maatii keef warra kee jaalallee keessaa ta'u hiriyaa keessaa ta'u an barbaade yoo ta'e haadha keessa abbaa keessaa ta'u obbolaan keessaa ta'u hiriyaa akka biratti hin tuffatiin. Hiriyoonni kee filannoo fooyya'aa yeroo argatanitti si dhiisanii deemuu danda'u. Yeroo hiriyoonni kee si dhiisanii sokkanitti illee kan sitti hafu maatii keeti. Kanaafuu maatii kee hiriyoota kee biratti kabaji. Maatii keef iddoo laafi. Oromoon illee mammaaka kan abbaan ija jaamse kan abbaan gaafa cabse hormi ija jaamsa jedha. Yoo tarraa maatii keef kabaja laatu ta'e yoo tarraa obbolaan keef kabaja laatu ta'e hiriyaan kee dhimma kabaja sii laatu hin qabu. Kanaafuu warra kee kabaji maatii kee kabaji. Afuraffaa irratti nuun ilaallu immoo gonkumaa of hin shakkiin. Gonkumaa of hin shakkiin. Hojii tokko akka hojjechuu hin dandeenyetti yaada yoo ta'e hojii tokko hojjechuu akka hin dandeenyetti yaadda yoo ta'e irra deddeebi yaali garuu waan kana hojjechuu hin danda'u jettee of hin amansiisin. Of shakkaa hojjetta taanaan hin amantu taanaan ofitti hin amantu taanaan kufaatii guddaarra si geessisa. Kanaafuu inni afuraffaa irratti arginu gonkumaa of hin shakkiin. Akka dandeessu akka galma ga'uu dandeessu of amansiisi ni dandeessa waan ta'eef. Inni shanaffaa irratti argamu immoo gonkumaa waan tokko baay'istee hin eegin. Wanta tokko baay'istee hin eegin. Wanta ati humnaa ol eegdee laphee keerraa dhabdes baay'ee saffistee saspeensi taatee guddiftee iddoo guddaa yaaddee gaafa eegdee dhabdu hin caba waan ta'eef lapheen kee. Waan tokko gonkumaa laphee keerraa saspeensi taatee eegi si cabsa waan ta'eef akka eegdetti gaafa dhabdu akka yaaddetti gaafa dhabdu baay'ee lapheen kee caba waan ta'eef humnaa ol wanta tokko irratti of gattee hin taa'in.
Ja'affaa irratti hin argamu immoo gonkumaa wanta nun gochuu hin qabne, gonkumaa nama hin miidhin. Haala kam keessayyuu adeemi. Akka itti jiraatan hin beektu waan ta'eef nama hin miidhin. Nama miidhuu hin yaadin. Namaaf karoora hin baafatiin nama miidhuuf. Nama balleessuuf karoora hin baafatiin. Kanaafuu gonkumaa nama hin miidhin. Hamaa namarratti yaadin. Torbeeffaa irratti hin argamu gonkumaa nama tokkotti hin murteessin. Seenaa isaa hin beektu waan ta'eef tarii sababa murtii keetiif jijjiiramuu dhiisuu danda'a. Namatti hin murteessin. Haala kam keessa taa'ee gochaa kamuu haa hojjetu. Wanta barbaade iyyuu haa raawwatu. Waan barbaade isaa yaadu. Gonkumaa namatti hin murteessin. Yoggaatti murteessinu sammuu keenya baalaansii goone ilaaluu qaba. Maaf itti murteessin? Maal yaadee kana godhe? Maal yaadee sana godhe? Maal yaadee wanta hunda isaa raawwate? Kana wal bira qabnee ilaaluu qaba. Inni torbeeffaan kana. Inni saddeettaffaan immoo gonkumaa namni kamiyyuu miira hamaa akkasitti dhaga'amu hin taasisin. Gonkumaan namni kamiyyuu miira hamaa akkasitti dhaga'amu akka taasisu hin eeyyamin. Of jaalladhu. Karaa fooyyaatiin of jijjiiri. Of jaalladhu. Tasuma miira hamaa akkasitti dhaga'amu. Akka miirri kee tuqamu, akka yaadni kee tuqamu, akka miidhamtu kan godhurraa of eeggadhu. Miira keetti eenyumtu akka inni taphatu hin eeyyamin. Inni salgeeffaan immoo tasuma wanti namni kamiyyuu nagaa keessoo kee miidhu hin godhin. Nama bukkee yoggaa deemu keessa kee miidhama taanaan yoggaa nama sana bira dhaqxu yaadni isaa gochaan isaa keessa kee miidha taanaan si miidha taanaan irraa baqadhu. Eenyumaa kan siif jiru si qofaadha. Nagaa keessoo kee kan siif caalu wanti siif barbaachisu ta'e hin jiru tasuma. Kanaafuu nama si miidhurraa baqadhu. Nama yoggaa bira teessu, yoggaa deemtu, yoggaa kaatu kan si dadhabsan irraa baqadhu. Inni kurnaffaan immoo gonkumaa nama tokkollee haa ta'u kabaja isaa garbuus ta'e ittiin qoosin. Inni kurnaffaaf inni dhuma nama kamillee haa ta'u gocha gonkumaa gochaan gochuu hin qabne nama kamuu kabaja isaa gadi buusnee itti qoosuun barbaachisaa miti. Namni akkamuu akka inni sitti qoosu kabaja kee garbuusee akka inni garsi qabee sirra deemu gochuun barbaachisaa miti. Kabaja isaa namni kamuu kabaja isaa yoggaa garbuustee tuqxu yookaan garbuusee tuqu sammuun isaa ni jeeqama. Akka sammuun isaa jeeqamu ni godha waan ta'eef of eeggadhu. Of kunuunsi. Gonkumaa nama kamuu miira isaa garbuusnee gochuu hin qabu. Itti qoosuu hin qabu. Barnoota keenya guyyaa irraa akkasii waa baay'ee barattanii jirtan abdii guddaan qabaa. Baay'een sin jaalladhaa, baay'een sin kabajaa jirtu.